Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. زكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Gabroota Rabbii, namni masgiida Rabbii jiraachisu kajaar nama Rabbii fi guyyaa qiyaamatti amane, ka salaata shanan salaatu, zakaa kabaafatu, Rabbii tokkicha malee kanama tokkon sodaan, warri akkasii qaceellummaa isaanii dhugaadha. Ayyuhal muslimuun, ummata al-islaam, المساجد بيوت الله في الأرض. المساجد بيوت الله في الأرض، أعدها الله لعبادته. Masjidni Rabbii mana Rabbiiti ka Rabbiin dachii keessatti qopheeyse gabrootan isaatiif. وهيأها لمناجاته وجعلها مطايا رحمته ومهبط ملائكته ورياض أحبته، ويجب علينا أن نحترمها ونعترف حقوقها. أمة الإسلام، bakka rahmani Rabbi itti bu'u, malaayikaan Rabbii bakka itti buutu, bakka ilmiin keessa baratamtu, bakka ulamaa'iin keessatti wal geessee diin Rabbii irraa gaggeessitu, bakka asxaabaan Nabiyyinaa Muhammad leenjii keessa fudhachuu tutte. Masgiidni Rabbii madrasaa Islaamaati, bakka jaalalleen Rabbii ulamaa'iin keessatti wal geessu. نجب علينا nurra dirqama أن نحترمها، masgida Rabbii guddisuun, kabajuun، ونعترف حقوق، حق isaa beekuun، ونؤدي واجباتها، dirqama isaa beekuun، ونبادر، daddafuun، أن نحترمها إلى عمارتها ببنائها وإصلاحها. مسجد ربي kabajun dirqama ummata Islaama addunyaa irra jiruuti. Mootummaan tun teenye jenneeti usnee ilaa ammaa cal jennee taa'u jira. Masgiidni Rahmaan ka diigamaa jiru. فقد خص الله الإيمان بمن يعمر مساجد. Rabbiin qopheeyse nama masgida isaa jiraachis khajaaru. فقال إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Rabbiin maal nuun jechuu ta'a guyyaa qiyaamaa? Ulamaa'ii teenya jala deemne obsineetuma teenya. Ammaas nama Rabbii fi guyyaa qiyaamatti aman. وحسبنا في فضل المساجد وعظم حرمتها أن الله أضافها إلى ذاته. ربي مسجد سافت إركزيبر وخصها لعبادته وقصرها على الإخلاص في طاعته، فقال: وأن المساجد لله، مسجد من ربيت، فلا تدعوا مع الله أحدا. كما أنه حكم على من سعى في تخريب المساجد. Murtiitti godhe Rabbiin nama masgiida Rabbii diigu, ha masgiida Rabbii onsu, بمنع الناس، namarraa dhorkuudhaan، من إقامة الشعائر فيها أو يهدمها، ونقض ببنائها، بأنه ارتكب أقبح أنواع الظلم. Zulmii guddoo keessa seenee jira. Akkuma sheyni keenya Shee Ahmad Waxar reefu Qur'aana dubbatutti, wastawjaba al-khizya wa-dhill fi daari ad-dunyaa wal-maqta ash-shadiid wal-'adhaab al-aliim fi al-aakhirah. Rabbiin duniyaa irrattis nama diigu Rabbi haa diigu ni danda'a. Rabbi isa haa xiqqeessu ka masgiida Rabbii xiqqeessu. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Nama masgiida Rabbii diigu akkanatti waan haftu Rabbi bira numa yaananamu. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا كان الساعي في تخريب المساجد، namni masgiida Rabbii diigu faasiqa karaa Rabbii irraa bahe، فالساعي في بنائها وعمارتها لابد، namni masgiida Rabbii ijaaru ka masgiida Rabbii cinaa dhaabbatu hafinsi isaaf hin jiru darajaa gararree gahurra. رواه الشيخان أنه صلى الله عليه وسلم قال: من بنى لله مسجدا ابتغى وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة. Fuula Rabbii itti fedhee nama masgida Rabbii ijaaru Rabbii jannata keessa mana ijaaraaf. Ka masgida Rabbii diigu azaaba laalessaa keessa numa naqa. وفي رواية الترمذي: من بنى لله مسجدا صغيرا أو كبيرا بنى الله له بيتا في الجنة. Rabbiin jannata keessa mana ijaaraaf. وفي رواية الترمذي أيضا: من بنى لله مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. Fakkii sanii Rabbiin ijaaruuf malee hin taane. Kanaafuu gabroota Rabbii, ummata Islaam ni 19 ilaa 20 masgiinni Islaamaa diigamaa jira. Ulamaa inteenya mootummaan deebisaa haanuu deebiftuu jechaa jirti. Kanaafuu deebisaanii eeggan. Masjiida keenya jechuun Qur'aanni keenya, masjiidni Rabbii nu biratti lubbuu teenya. Yoo masjiidni Rabbii kadiigamuu itti fafamuu taate, lubbuu teenya kennuun hafinsi waa hin jiru booddee isaa jechuudha. Yoo ammoo kadhaabanii masjiida keenyaas bakkatti nuu deebisuu qaban, masjiida diigamees bakkatti nuuf deebisuu qaban. Wanni mootummaa nuti gaafan, masjiidni keenya bakkatti kadiigame nu deebi'uu qaba. Yoo ammoo akkanatti katti fofamu taate, dubbiin hammaachaa deemti. Kanaafuu ilaa yoom obsina jechuudha. Daddaffitti hatattamatti mootummaan tun teenye jenneeti ilaa ammaa obsinee teenya. Gaafa Wayyaaneedha wanni takka yoo tuqamte hin usnu jechuudha. Waan mootummaa teenyaami jennee, amma mootummaa teenya jenneeti abdannee taa'u jirraa. Deebisaa gayaa haanuu deebisanii. عباد الله، وأكثروا من التوبة والاستغفار، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، وقد أمركم بذلك في محكم كتابه، قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعن الصحابة والتابعين وعنا معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رب، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، كلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا. أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إشراق TV Boroo ulamaa'ii ibsituu faana ilmii.